seene kana keessa ministirii dantaalaa biyyatti Osmaan Saalee fi gorsaa pireezidaantichaa Yamaane Gabraab keessatti argamu. Hoogganoonni lameen dhimmootii walii fi kutaarratti mari'atu jedhamee eegama. Qarshiin Itoophiyaa jijjiirame kaasee guyyaa 14 keessatti qofa herregi baankii haaraa banamaniin qarshiin biliyoona 14 galuu bulchaan baankii biyyoolessaa kan Itoophiyaa Dr. Yinnaa Gardasee ibsanii jiru. Kana malees herrega baankii duraan banamanii turan miliyoona 40 caalaan akka jiran, isaan kana keessattis erga qarshiin jijjiirame as biliyoona hedduun seenuu dubbatan jechuudhaan Iskindir Fireew gabaaseera. Bulchiisa naannoo Tigraay aanaa Raayyaa Carcar keessa qonnaan bultoonni jiran weerarri hawaannisaa oomisha jalaa mancaasuusaan jireenyi isaanii balaaf saaxilamuu VOA'f ibsaniiru. Weerarri hawaannisaa kunis to'annaan ala ta'uu dubbatu. Pireezidaantiin bulchiisa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el weerara hawaannisa kana dura dhaabbachuuf mootummaa federaalaatu danqaa ta'ee jedhu. Kunis hojii xayyaaraan dawaa biifuu haga ammaatti hin jalqabamne, sababiinsaas mootummaa federaalaatu gufuu ta'ee jedhaniiru. Ministeerri qonnaa Itoophiyaa gama isaan akka jedhetti onkololeessa 14 hojii samiirraa dawaa biifuu jalqabuuf yaalii godhe jajjabeessee itti fufuusaa dubbateera. Gama kaaniin baadiyyaa bulchiisa naannoo Dirree Dhawaa keessattis weerarri hawaannisaa mudate ittisuuf mala danda'ame mara gargaaramaa akka jiran ibsameera. Weerarri hawaannisaa Somaalilaandiif Jibuutiirraa Itoophiyaa ka seene yoo ta'u oomisha akka hamaatti miidhuusaa Addis Chakkol gabaaseera. Baatii waxabajjii darbee bulchiisa mootummaa naannoo haaraa ta'uudhaan kan hundeeffamte Sidaamaan manni maree ishee aangoo eega qabatee as yeroo jalqabaaf gumii gaggeessuu hojii jalqabee jira. Manni maree sanbataa fi dilbata darbe kan waggaa hojii jalqabaaf gumii tokkoffaa gaggeesseen dhimmootii adda addaa irratti mari'achuun murtiis dabarseera. Bara haaraa Itoophiyaa jechuun 2013 bajata qarshii biliyoona 10 fi miliyoona 700 fi miliyoona 25 1,142 kan murteesse yoo ta'u bajati kun federaalaaf galii argameerraa kan fudhatamu ta'uu Yoonaataan Zabdiyoos gabaaseera. Sababaa weerara vaayirasii koronaan kan ka'e baatiilee darban ja'aaf mana ofii keessa ka turan barattoonni Keeniyaa hangi tokko har'a mana barumsaatti deebi'anii jiru. Ministeerri barnootaa kan Keeniyaa barattoonni kutaa 4, 8 fi 12 barnoota akka jalqaban taasise. Gabaasa guutuu galmoot Naayiroobii irraa erge. Ministeerri barnootaa Keeniyaa Joorji Mago'aa har'a turtii ji'a ja'a booda manneen barnootaa Keeniyaa keessa jiran akka banaman ajajanii jiru. Kanaanis ji'a ja'aaf cufamanii ka turan manneen barnootaa biyyattii banamanii akka barattoota simatan, barsiisonnis barattoota kan akka to'atan qajeelfama dabarsanii. The progressive reopening of schools to face-to-face learning commences countrywide this morning for. Akkas jedhu Mago'aan har'a ganamaa kaasee guutuu biyyattiitti barattoonni kutaa 4, 8 fi 12 mana barnootaatti argamanii barnoota jalqabuu qabu. Barattoonni kun akka barnoota dursa jalqaban kan ta'ee fi gara sadarkaa barnootaa itti aanutti warra darbu waan ta'aniif. Ministeerri barnootaa barattoonni qaamaan barnoota isaaniitti akka deebi'anii fi manneen barnootaa gulantaa isaan guutuu qaban ifa godhee jira. Kanas manneen barnootaa hedduun hojiirra oolchanii jiru. Har'a ganamallee manneen barnootaan daawwadhe gulantaa kana guutuu isaanii argee gammadeeraa jedhu yoo dubbatan. Ministeer Mago'aan manneen barnootaatti barattoonni qaamaan walirraa eeganii akka baratan taasisuun rakkisaa ta'uu himanii yoo barsiisonni kana hordofan ijoollee mana barnootaatti erguun hin dhowwuu jedhan. Dabalanis ijoolleen ofitti manamummaan akka barnoota itti fufan barattoota warra manatti hafanis murtee kana irratti hundaa'uun ministeerri barnootaa biyyattii dhiyootti barnootatti deebisaa jedhan. Amma manneen barnootaa barattootaaf bakka harkatti dhiqatan akka qopheessan, maatiin ammoo waan ijoolleen afaanii fi funyaan itti ukkaamsatan akka qopheeffatan ajajanii ji'oottan darban barattoonni karaa intarneetii, raadiyoo fi TV barnoota hin hordofin kan kaffaltii dhabanis loogii malee barnootatti deebi'u akka qabaneerani. Karoora ministeerri barnoota Keeniyaa qopheesse 3/2020 kaasee barattoonni martuu barnoota irratti argamuu qabu jedha. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit, Naayiroobii. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manni murtii imaammata baasuuf yaaluu hin qabu isa kana pireezidaantii Ameerikaa fi koongiressaaf dhiisuu qabnaa jechuudhaan kan haadha murtii mana murtii muummicha Yuunaayitid Isteetsi du'aan boqotan bakka buusuuf Tiraampiin maqaa dhaaman Eemii Baaret senatorotaatti har'a dubbachuuf jiru. Kunis wiixata har'aa jalqabee muudama haaraa kanaaf dhiyaachuu isaanii kan ilaaleen senatoroonni falmii irratti gaggeessu. Eemiin ibsa duraan dursanii baasaniin qoodi mana murtii olaanaa
rakkoo hundumaa furuu yookaan immoo dogoggora sirreessuu qofa miti jedhaniiru. Vaayirasii koronaan qabamuu isaanii ega beeksisanii kan torban tokko darbe pireezidaant Doonaald Tiraamp dilbata kaleessaa fayyaan koo haala gaariirra jira jechuudhaan dawaan fudhataa jiranis akka hin jirre dubbataniiru. Vaayirasii hamaa kan chaayinaa ittiin jedhan san injifadheera jechuudhaan Tiraamp dilbata kaleessaa televiziyoona Fox jedhamuuf bilbilaan ibsan. Qaami koo dhukkubicha ofirraa ittisuu danda'eera, kunis kan yeroo dheeraa gabaabaa yookaan guutummaa jireenya koo ta'uu malaa jedhaniiru. Amma garuu duula na filadhaa deebi'ee jalqabuuf qophaa'eera jechuun hubachiisaniiru. Onkololeessa 12 Yuunaayitid Isteetsi keessatti guyyaa Kolombos jedhamuudhaan sadarkaa federaalaatti kabajama. Onkololeessa 12 bara 1492 dooniin warra Ispaanishii 3 hoogganaa nama Kiristoofer Kolombos jedhamu jalatti odoola yeroo ammaa Bahaamaas jedhamuun moggaafamteerra qubate. Kun immoo jijjiirama guddaa argamsiisee ardii haaraa Ameerikaa jedhamtu argamuu qofan turre addunyaa irrattis quunnamtiin akka argamu taasiseera jedhameera. Bara 1492 uummanni addunyaarra jiru akka hawaasa addunyaatti walitti dhufuu kan itti eegalee jedhamuun kabajama. Amma immoo oduu ispoortiif gara soraatti. Ayyaala oduu ispoortii addunyaa gaggabaabsee sanitti Ameerikaatti shaampiyoonaan NBA barana garee Los Angeles Lakers. NBA'n wal dorgommii kubbaa kaachoo Ameerikaatti National Basketball Association. Lakers taphalee irratti Miami Beats 193 moote shaampiyoona taate. Taphataan jajjabaan beekamaan MVP LeBron James. Lakers ganna 10 keessatti takkumaayyuu waancaa akkan hin dhiyaanne. Lakers kilabii Kobe Bryant taphataa beekamaa barana intalisaa waliin xuyyuuraan lubbuu dhabe. Dorgommii kubbaa harkaaf miilaa Ameerikaa NFL illetti jiran NFL National Football League. Amma torbaan jaheessoo keessa jiran dhumachuuf torbaan 11ttaaf kalee qofa tapha 12 taphatan. Raiders Chiefs 40-24 moote. Cardinals Jets 30-10 moote. Rams ammoo Washington 30-10 moote. Cowboys ammoo Giants 37-34 moote. Gareen Cowboys tunin taatullee taphataa isaanii beekama quarterback Dak Prescott gulbiin miila milixxe baran waan taphatu yuun fakkaatu wasaasaan fuudhanii tapha keessa baasan. Dorgommii torban shaneessoo kaleetti gareen Carolina Panthers tapha sadii wal gulin mo'amne. Pittsburgh Steelers ammoo baran takkumaayyuu mo'amne. Dorgommii teenisii dirree addunyaa French Open ammoo dhiiraan Rafael Nadalitti mo'e. Nadal nam biyya Spainiiti. Nam dorgommii tanaan tokkeessoo jiru dhalootaan biyya Serbia Djokovic mo'atetti waancaa fudhate. Atleet Sifan Hassan dorgommii meetirii 10 guyyaa dheengaddaan Neezerlaandii dorgoman irratti Awurooppaatti rekoordii haaraan moote. Sifan atleetii British sagan 18 duratti rekoordiin harkumisii jirtu Paula Radcliffe sagan 24tiin rekoordii isii wayyeessiteetti moote. Sifan namganni 27 meetirii 10 tana daqiiqa 29 fi sekondii 36 moote. Almaaz Ayyaana ammoo meetirii 10 suni Olompikii Riyoo tapha 2016 irratti daqiiqa 29 fi sekondii 17 fi maayikiroosekondii 45tti moote. Gareen kubbaa miilaa English Premier League kilabii 20 irraa gara 18tti gad buusuu fedhan. Kilabii xiqqeessoo tanaani $2 miliyoon 200 caalaa qusatan. Oduun har'aaf qabnu kanuma. Vii'oo afaan Oromoo caqasuu jirtan. Bulchiinsi Finfinnee dhaabbilee fi miidiyaalee bara kana irreechaaf masqalii akka nagaan dhumatu qooda guddaa qabaatan jedhee waraqata ragaa kennee galateeffate. Badhaasa kana aadde Adaanech Abebeet kenne. Waan danda'an cufaan qooda keessa qabaachaa hojjetanii jettee galateeffatte. Saayidaamtoota erge. Ayyaanni irreechaa hora Finfinneef masqalli akka nagaadhaan kabajamu qaamolee hojjetan itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee galateeffataniiru. Uummanniif biyyi jiraachuun kan mirkanaa'u yoo nageenyi mirkanaa'e jiraate qofaadhaa kan jiran aadde Adaanech yeroo ijaarsi biyyattii eegaletti qormaanni hedduun mudachuu ibsaniiru. Aadde Adaanech haasawaa sirna galateeffannaa kanarratti dhimmoota siyaasaa wayitaawwaa irrattis akkas jedhan. ያው ዛሬ ደግሞ እንደሚታወቀው ጥቅምት 1 ነው መስከረም 30 አልፏል። Egaa akkuma beekamu onkoloolessa tokkodha. Fulbaanni 30 darbeera. Biyyi keenya Itoophiyaan uummannis mootummaanis nagaadha. Galata Waaqayyoo. Nuti yeroo hundumaa guyyaa dhufu kamuu milkaa'ina ce'umsa keenyaa taasifnee imala keenyatti fufna. Daandiin itti adeemaa jirru daandiirra dhufne caalaa tumsa hunda keenyaa barbaachisa. Jedhan aadde Adaanech. Afayaa'iin mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasee Caafoo dubbii dubbataniin nageenyi bu'uura waa hundaati jechuun hundumtuu nageenyi mirkanaa'e akka jiraatuuf hojjechuun dirqamaa jedhan. ሁላችንም ሰላም ያስፈልጋል።
ለሰላማችን ሁላችን ደግሞ መትጋት hunduma keenya nageenyi nu barbaachisa. Nageenya keenyaaf immoo hundi keenya hojjechuu qabna. Deemsa keessa immoo rakkoon nageenyaa yoo mudate olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama. Olaantummaa seeraa kabachiisuuf bulchiisa magaalaa Finfinneetti dabalatee hundi keenya walii tumsuun akka wal bira dhaabannuun imaanaa jedha. አደራ ለማለት እፈልጋለሁ። Sagantaadhuma kanarratti afyaa'ii mana marii federeeshinii obbo Adam Faaraa akka jiranitti nageenyi misoomaa fi bulchiinsa gaariidhaaf bu'uura. Kanaaf qaamoleen nageenyaaf hojjetan akkuma jiran kan nageenya booressuuf carraaqanis jiru jedhan. አዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር bulchiisi magaalaa Finfinnee akkasumas dhaabbileen nageenyaa federaalaa Finfinnee qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ta'uudhaan Finfinnee magaalaa biyyattiif Afrikaa taate keessatti ayyaanni Irreechaa, daamotii masqalaaf, ayyaanonni amantaaf, hawaasaa kanneen biroon akka nagaan kabajamaniif gumaacha isin taasistaniif maqaa mana maree federeeshiniif maqaa kootiin galatan galcha. Nageenyi biyyattii akka jiraatuuf kan carraaqan abbootii gadaa, abbootii amantaa, jaarsolii biyyaa fi qaamoleen nageenyaa shoorri isin taphattan guddaadha jechuudhaan afyaa'ii mana maree federeeshinii galateeffataniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Vii'oo afaan Oromoo caqasuu jirtan hiriirri deeggarsa paartii badhaadhinaa Jimmaa fi Awwadaayitti ba'an nagumaan dhumateedhan. Hiriir mormii mootummaa Halee Baalee Roobeetti baay'een irratti immoo namtokko ijjeessan bulchiinsi magaalaa Roobee olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii kan fudhatanii jedheen Muktaar Jamaaliin nu erge. Mata duree wal falmisiisaan sababa weerara koronaa vaayirasiin wal qabateetiniin umrii mootummaa waggaa tokkoon ol dabaluu ka'eetiniin erga jedhee as falmeen qaamolee siyaasaa bira ture gama ummataatitti gadi bu'ee gama kaaniin deeggarsa gama kaaniin ammoo mormiin dhagahamuu jalqabeetiniin jira. Tibba kana magaala Jimmaa fi Harargee Bahaa magaalaa Awwadaayitti deeggarsi paartii badhaadhinaatii fi bulchiinsa mootummaa Abiy Ahmed deeggaruudhaaf kan bahame yoo ta'u magaala Baalee Roobeetti ammoo guyyaa kaleessaa mormii bulchiinsa Dr. Abiy Ahmed mormuudhaan bahameen lubbuun nama tokko darbeetiniin jira. Deeggarsa guyyaa kaleessaatii fi dheengaddaa magaala Jimmaa fi aanolee naannoo Jimmaatitti taasifameen hojiileen misoomaallee wal duukaa taasifamaniitiniin jiru jedhu qindeessaa sochii kanaa keessaa tokko kan ta'an obbo Dimaamuu Nigaatuu. Jimma irratti sadarkaalee garaagaraa irratti karaa qindoome fi hiriirri cimaan godhamuu baatus hawaasni fi dargaggoonni sadarkaan jiran deeggarsa mootummaa biyya bulchaa jiruu fi paartii biyya hoogganaa jiruuf miirri deeggaruu sadarkaalee adda addaa irratti bakka wal ga'e hundattiyyuu deeggarsa mootummaa kanaaf mul'isaa ture jira. Mootummaan fulbaana 30 isa bara kanaa miti isa fulbaana yeroo kamiyyuu jiraachuu akka danda'uu fi kana gochuun isaa immoo sadarkaa sooshaal miidiyaa irratti fi miidiyaalee adda addaa irratti afarfamaa jira malee qabatamaan mootummaanis caasaan mootummaa sadarkaan jirus deeggarsi uummataaf cimee kan itti fufee fi hundi qaamni jiru hundi isaa hojii keessa akka jiruu fi kana boodas kan itti fufu ta'uu isaati hawaasni kan ibsaa ture jechuudha. Mormii gama biraa bulchiinsa magaalaa Baalee Roobeetitti taasifameen dargaggoonni 15 hanga 20 hin caalle ganama gadi bahaniitiin magaalattii gidduutti sagalee mormii kan dhageessaatiin turan yoo ta'u sagalee mormii kana keessatti gidduudhaan humni nageenyaa kan dhukaasa isaanitti banee fi namnis lubbuu darbuu namni maqaansaa akka hin eeramne VOA gaafate dubbatanii jiru. Hiriira mormii kun eegalee daqiiqaawwan 30 booda humni addaa poolisii Oromiyaa paatroolii miilaan dhufee qeerroowwan hiriira karaa nagaatiin bifa nagaatiin gaggeessaa turan irratti dhukaasa banameen hiriira bittinsuu irratti addaan fiigamee kan booda qeerroo tokko qeerroo wal abdurroo humna addaa Oromiyaa rasaasaan dhahamee mataa keessa dhahamee wareegame jechuudha. Isin hiriiruma qofa geggeessaa turtammoo dhagaa darbattan yookaan ammoo hokkora rakkoo biraa uumtammoo maaltu turee jennaaniin kan dhukaasan? Bifuma nagaatiin sagalee dhageessisaa turreen yeroo san karaa nagaatiin dhamtoonni siyaasaa kennanuuf haa hiikamanii mootummaan ce'umsaa uummataan hoogganamu nuuf haa dhaabatu mootummaan kun fulbaana 30 booda hayyamni isaa yookaan ammoo uummataan beekamtii kan hin qabne waan ta'eef aangoo gad dhiisuu fi dhadhannoolee garaagaraa keessattuu Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa fi Raggaasa jedhamtoonni siyaasaa keenya nuuf haa hiikaman kan jedhu dhageessisaa turre osoma dhageessisaa jirruuti namni dhakaa harka qabatee hin jiru namni ulee harka qabatee hin jiru namni meeshaa garaagaraa meeshaa gara qabatee qabatee hin jiru harkuma qullaa ture duubaan dhufanii kama dhukaasa banan qofa kan nuti agarre nu duubaan dhufanii kama dhukaasa banan qofa bifuma nagaatiin deemaa ture qabeenyi darbatan hin jiru magaalaan ooyituudha hojii osuma dalagatan bifuma nagaatiin osoo dhageessisaa turanii dhukaasni qabaname humna waraanaati.
Abbaan dargaggeessa lubbuun isaa darbee obbo Abdurroo Mahammad Ali mucaan kiyya silumayyuu dhukkubsataa ture yaalchisuuf karaatti eegaanii ture jedhu. Lukooyiitu dhukkubaan ilbiisni teessee qorsooreetti godhee fi maddaan sun xiqqoo fayyuu dhabnaan kootu qorsooreetti mana yaalaa fi dagakkootti jedhee nagga dhufaa jira. Hedduma sanii waan takka keessan jiru dhukkulaa dhaabatee tuman alaamanii tuman dhaanee jira. Akkasii masjidonni waliin biratte. Maa warri fooqii gubbaa dalgumara argamaa waan takka waa takka keessan illee hin galle mucaa. Umriin isaa meeqa awwal? Waggaa 18. Mee akkamitti du'e maali wanni argitan gareeffa fudhattanii booda? Mataa kana dha'ee furii hojjumayyaa. Maaliin dhayan? Xiyyeettiidhaan. Waan roobetti ta'ee fi lubbuun dargaggoo Awwal Abdurroo harka qaamolee nageenyaatitti darbuusaa bulchiinsi magaalaa Roobee mirkaneesseetiniin jira. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Roobee obbo Habtaamuu Kabbada raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka himanitti namoonni sunniin gareelee hokkora kaasuudhaaf turanii jedhan uummanni illee kan isaan hin deeggarre ta'uu itti dabaluudhaan kaasan obbo Habtaamuun. Mootummaan hin jiru wanni jedhu kun durumarraa odeessu kun hin jira. Achirraa kaanee yaa'u mootummaan jiraachuu isaa ammoo humni nageenyaa bobbiirra jira olaantummaa seeraa kabachiisudha. Kanaaf malee namni iddoo nagaan ta'ee jiru wanti uumame hin jiru yaa'u jeequmsaa fi humna murteeffatee gabba'ee jechuun hona jedhee uummata burjaajessuuf biyya burjaajessuuf mootummaan hin jiru jedhanii waan gabba'aniif yaa'u kanuma jira. Adeemsa kana keessa nama hammamiitu miidhame handu'ee fi hammadaa'e? Nu akka odeeffannoo qabnutti nama tokko. Kan maal ta'e? Handu'e jechuudha. Qaamni nageenyaa fala biraatiin bittinneessuu hin danda'u ture. Inni sirriidha. Hona jedhamee jeequmsa addaa uumuudhaaf warra kaayeffatee ta'e waan ta'aniif dhimmoonni kanaa jechuudha. Kanaaf norma tarkaanfii kana fudhachuu odoo hin taane olaantummaa seeraa mirkaneessuun barbaachisaadha. Mootummaan ammoo fulbaana 30 booda hin jiru jedhamee ololli jiru sun uummanni karaa nagaatiin akka tasgabbaa'ee jiraatu kaayyoon keenya inni guddaan isa kanaa jechuudha. Mootummaanis jiraachuu uummannis karaa nagaa ta'een jireenya isaa itti fufsiisu kanaa jechuudha. Qaamni nageenyattis kaayeffatee kan ka'e. Lubbuu dargaggeessa waggaa 18 Awwal Abdurroo magaalaa Baalee Roobeetitti darbeen walqabatee yaada dabalataa akka nuu kennaniif sadarkaa naannoo Oromiyaatitti koominikeeshinii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa fi koomishinii poolisii arganneetiniin dubbisuuf irri deebiidhaan yaallullee itti milkaa'uu hin dandeenye. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Finfinneerraa. VOA Afaan Oromoo meetirabaandii 22,25,31 ofirraa fi naayil saatirraa caqasuu jirtani. Gamfaanin ammoo waan amma dabarsuu jirtu ana Ahaaduu Reediyoo FM 94.3 irratti halkan sa'aatii 4 irratti risanii deebi'anii achirraallee caqasuu dandeettan. Addunyaan kalee guyyaa ijoollee dubaraa ulfeeffatte. Guyyaa dhiphuuf bal'inni isaanii irratti mari'atan. Itoophiyaalleen guyyaa kana rakkoo ijoollee dubaraa argattuu fi fala jiru irratti akkan yaadachaa ulfeessite. Rakkoolee ijoollee dubaraa argattee jiran keessa akka ijoolleen dubaraa barumsa dansaa hin arganne, barumsaan fuula dansaa hin geenne, maatiif hawaasilleen waan miidhuun jiraa jedhu. Tan irratti Saayidamtoo namni dubbifte. Guyyaan shamarran idila addunyaa onkoloolessa 11 kabajamu kaleessa sadarkaa addunyaatti kabajamee ooleera. Guyyaa shamarran addunyaa kana ilaalchisuudhaan haalli qabatamaan biyya kana keessatti gama shamarraniitiin mul'atu maal jechuun namoota muraasa haasofsiisneerra. Dr. Fireewoot Jabeessaa Yuunivarsiitii Finfinneetti gargaartuu Piroofeesaraati. Shamarran sirnaan baratanii bakka galma isaanii akka hin geenye rakkooleen isaan quunnaman hedduudha jechuudhaan ibsu. Oromiyaa dhahu kan hojii wal qabatee immoo miidhaaleen adda addaa wantoota irraan ga'a. Ijoolleen dubaraa keessumaayyuu hojii adda addaa irratti hin bobba'u. Hojii mana keessatti immoo maatiin keessa shamarran jiranii hojii adda addaa irratti bobba'u. Waan akka sa'aatii dheeraa bishaan waraabuu, nyaata qopheessuu, qoraan kan achiin muka boba'aaf ta'u funaanuu. Ijoollee eeguu isaanii guddisuu waan hojiilee adda addaa baay'ee kanarratti hirmaannaa guddaa qabu shamarran. Kanarraa immoo kan ka'e egaa hojii isaanitti baachuu isaarraa kan ka'e miidhaan isaanirra ga'u waan lama. Inni tokko barnoota isaanii seeraan akka isaan hin hordofne isaan daangessaa, akkasumas immoo qabxii olaanaa akka isaan hin finne isaan irratti dhiibbaa guddaa qaba. Inni lammaffaan
mana barumsaarraa addaan akka kutan illee isaan taasisuu ni danda'a. Maaliif hojii adda addaa irratti yeroo bobba'anii sa'aatii isaanii dheeraa hojii mana keessaa masilaa tarreessaa ture irratti gaafa bobba'anii akkasumas immoo hawaasa keessa ilaalchi shamarran barattee eessa geessi jedhus waan jiruu fi inni kun walumatti ida'ameeti barnoota addaan kutanii ba'uuni rakkina olaanaa shamarran irra ga'uudha jechaadha. Barattuu Ayyaantuu Ifreem Yuunivarsiitii Amboorraa namoota dubbisne keessaayi. Danqaa guddaan shamarran gufachiisu maatiinis ta'e hawaasni shamarran irraa amantaa dhabuudha jetti. Inni guddaan jedhee kan yaadu barumsa isaanii irratti maatiin deeggarsa barbaadamuun kennuufi amantii dubartoota irratti dhabuurraan kan ka'e baay'inaan dursanii heerumsiisuudhaan bakka isheen yaadde akka isheen hin geenye godhama yeroo baay'ee. Barattuun kun itti dabaluun barnoonni furtuu jireenya dhala namaatii jechuun shamarran carraa barnootaa argachuuf itti fufiinsaan barachuu irratti dhiibbaan jiru milkaa'ina ijoollee durbaatiif gufuu guddaadha jetti. Dubartiin yoo baratte haatiin baratteedha. Yoo dubartiin barattee biyya guddisuu dandeessi. Sammuun ishees sirriitti yoo hojjete biyyaafis uummataafis bu'aa isheen buustu guddaadha. Akkuma baay'ina uummataatti dubartii yoo baratte hawaasa biyya sana keessaa jiru barate garuu dhiibbaan ishee irra ga'anii karaa garaagaraatiin poteenshaalii ishee baastee akka isheen hin fayyadamne bartee garaagaraa kan duubatti hafaa ta'anii akka isheen barumsa ishee barattee iddoo guddaan geenyeef ishee danquu jechuudha. Barattuu Sootalee Saamu'eel barattuu kutaa ja'affaati. Shamarran barnootaan akka milkaa'aniif deeggarsi maatii murteessaadha jette. Katamoota Itoophiyaa badaa qarooma keessaa maatiin dubartoonni barachuun isaanirra jiran jedhamuu danda'u. Yookaan mootummaa isaan dhaqanii ganama sa'aatii sadiitti fa'aa hojii mana keessaa hojjechiisuu ni danda'u. Akkas gochuu danda'anii jiranii mana barumsaa immoo gaafa dhaqanii fi wantoota barbaadan fa'aa maatiin isaaniif kennuu dhiisuu danda'u. Mana barumsaa keessatti immoo kutaa keessatti atteenshinii isaaniif kennamuun irra jiru argachuu dhiisuu danda'u. Keessumaa bara kana shamarran hedduun sababa weerara COVID-19 waliin wal qabatee rakkoolee akka humnaan gudeeddii umurii malee heerumuu ulfa hin barbaachisneef saaxilamuu dabalatee hojii humna isaaniitiin ol dalaguudhaan maatiif akka madda galiitti tajaajiluun rakkoo cimaa yeroo ammaan kana qaqqabaa jiru ta'uusaa ibsu Dr. Fireewoot. Rakkoo roga maraan ijoollee durbaa mudatuuf fala dha'uudhaaf shamarran ofii isaaniitiif carraaquu maatiif hawaasni immoo walqixxummaan shamarranii akka jiraatuuf loogii dhiisuun dhimmoota ijoodhaa jechuun hubachiisan Dr. Fireewoot. Hawaasni sagalee shamarranii dhaga'u uumamuu qaba. Kana jechuun rakkoo shamarran dhaga'u sana hubatee rakkoo midhaan koorniyaan shamarranitti geessisu hubatee shamarran gargaaru uumamuu qaban yaada. Hawaasa keessatti yoo sagaleen shamarranii iddootti dhaga'amu yoo ta'e hawaasni suni guutummaan guutuutti mirga isaaniif falmatan yoo jiraate iddootti mirgi isaanii eegamu yoo jiraate kanaafin hawaasni mirgi isaanii keessatti eegamu yoo jiraate shamarran nuti har'a guddisnu shamarran nuti har'a impaawar goonu shamarran nuti har'a barsiisnu shamarran boru biyya kana bulchuu danda'an biyya kana balaa adda addaa irraatii baraaruu danda'an uummachuu dandeenya jechaadha. Kanaafuu uummanni kanaachiin hawaasni sagalee shamarranii dhaga'u warra dhiiraas qixa dhimmattan isaan saksesfuul hin taane hin jiru jechaadha. Shamarri tokko kallattii kamiiniyyuu yoo milkoofte maatii guutuun milkaa'e jechuudha kan jedhan namoonni yaada isaanii nuuf qoodan maatii irraa eegalee qaamni kamiyyuu shamara cimsuudhaaf tattaafachuu akka qabu waamicha taasisaniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Viiyoo afaan Oromoo caqasuu jirtan. Ameerikaa kutaa Saawuz Daakoota quftuma abbootii lafaa warri Indii kaduruu keessa jiranii Life on Pine Ridge Reservation jedhan keessatti jireenyi akka malee hamaa jireenyi balaa qabu. Ijoollee dhiiraatiif ijoolleen dubara jireenyi addoo qabu hama keessa jiran taatullee gochii lakoota quftumsuun keessa jiranii ijoollee lafa dhufanii abdii ta'utti jiran Viktooriyaa Kupchuungitti nu erge tujubeen nutti. Peeshansiif obboleettiinsee eejeen Yuunaayitid Isteets keessa hawaasa hiyyeeyyii bakka Paayiriij jedhu kutaa Saawuz Daakotaa keessa jiraatu. Peeshansi umrii ishee waggaa 10
yeroo hedduu maatii ishee waliin waan hin jiraanneef jireenya ishee irraa hedduu firoottan ishee biratti dabarsite. I mostly go to my grandma's. She took care of me for 2 years. Here you go, you can have the puppy back. Yeroo hedduu gara akkoo koon dhaqa waggaa 2 na gargaarte. Isa dura eessuma kootu na gargaaraa ture inni immoo ni du'e. Mana barnootaa Red Clover jedhu cinatti awwaalame. Yeroo tokko tokko bakka sana dhaqeen ilaalaa nan gadda waan ta'eef yeroo hedduu hin dhaqu jette. Akaakayyuun Patience baatilee hedduudhaaf hojiituun argatin turan. Ho'a ibsaarraa maddu argachuun qaalii waan ta'eef qoraan bobeeffatu. Aniif Patience jedhan akaakayyuunsee dhaloota arfaffaadha. Patience gara akaakayyuu ishee ilaalaa an dubartii Lakootaati miti jettee gaafatte. We're here at the Oglala Lakota band. We got a mean loss of identity here. Nuti asitti baandii Oglala Lakota jedhamu qabna. Sababa dirqisiisamuun kabirootti makamneef eenyummaan keenya badee jedhan. Gosi Lakootaa jedhamu gafarsa adamsuun beekama. Dirreewwan sanarra waggoota 1000 lakkaa'amaniif asiif achi deemaa jiraatan. Xumura jaarraa 19ffaatti qabe hanga walakkeessa jaarraa 20ffaatti gosoonni kun jiraattota naannoo waliin akka wal makaniif poolisiin federaalaa Yuunaayitid Isteetsi isaan dirqisiise. Ijoollee gosoota Lakootaaf gosoota kanneen biroo mana isaaniitii akka ba'an poolisiin dirqisiisee akkasumas sirna aadaa isaanii akka hin geggeeffanneef afaan dhaloota isaanii akka hin dubbanne dhorke. Qonnaa irratti bobba'anii bakka qabatanii jiran akka jiraatan dirqisiifaman. Lammiiwwan Ameerikaa duraanii bakka Riij jedhamu keessa jiraatan kun mirga hanga tokko argataniiru. Garuu hedduun ammayyuu jireenya hamtuu ta'e sana keessa jiraachuu filatu. Bakki Pine Ridge jedhamu kun akkaataan teessuma isaa moggaatti ba'ee kan jiruuf qabeenyaan jirus hagas waan hin taaneef yakki bakka itti heddummaatu. Hojii dhabiinsi 180%. Daawaa sammuu adoochuuf dhugaatiin alkoolii ijoolleen durbaa achi buuteen dhabamuuf humnoonni nagaa eegsisan bakka sanaa dhabamuun qaamuma jireenya isaaniiti. Dubartoonni gosa Lakootaa haalli isaa hamtuu ta'uyyuu egeree isaaniif murteeffataniiru. Walii keenya gargaaruu qabna intalootaaf egeree keenyaafi jedhu. Kanaaf sagantaa Imagine jedhutu hundeeffame. Intaloonni keenya ofii isaaniin akka boonan akkamiin qulqullina isaanii akka eeggatan hubachiisuuf gargaara sagantaan kun jedhan. Sagantaan kun dhalattoonni naannoo ijoolleen durbaa ennaa ga'eessota ta'an hawaasa ofii uummachuudhaaf bakka isaan itti torbanitti dhaqanii bashannanan waa'ee rakkoo isaanii mari'ataniif carraa jiru barbaaduuf bakka mijataa uumuuf irratti hojjeta. Keelii Holmaan daayirektara sagantaa Imagine jedhu kanaati. With the historical